الحمد لله الأحد الواحد ذي الفضل وجميل العوائد، أحمده سبحانه وأشكره على إنعامه المتزايد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة يوم الشدائد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أفضل محمود وأفضل حامد، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أحسن الأعمال وأخلص المقاصد، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا ما خضع لله عابد. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى حق تقواه. أيها المسلمون، جاء الإسلام ليطهر النفوس البشرية من أدران الجاهلية وأمراضها، ويقوم السلوك ليستقيم على الفطرة السوية. والرابطة بين أهل الإسلام هي رابطة الدين وأخوة الإيمان، ولهذه الروابط معالمها من المحبة والسرور وحب الخير للناس والفرح به، واجتناب ما يكدر على ذلك يشوش عليه من الحسد والشحناء والتهاجر والتباغض والسباب والتنابز بالألقاب. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, Rabbii keessan sodaadhaa. Arri duniyaa, bor aakhiraa karaa deemaa jirra jechuu wallaalinaa. Irra jabaan siinqii, irra bareenni siinqii addunyaa tanarratti walii dhaaman sodaa Rabbii keennaati. Sodaa Rabbii keessanii siinqeffadhaa duniyaa tanarraa deemaa. Obboleeyyan kiyya، جاء الإسلام ليطهر البشرية. Amantiin islaamaa amantiin bareenni, amantii qulqullina ilmaan aadamiif dhufte. Amantiin islaamaa xurii wallaaltotaa, dhukkuba qalbii, dhukkuba qaamaallee ilma namaa dawaaf dhufte diinan islaamaa. ويقوم السلوك، ammallee adeemsa keenna akkaataa itti oollee bullu sirreessuufi, akka Rabbiin keenna gaafa duraa karaa bareeda, karaa diriiraa, karaa qajeela irratti nu uumeen. Wanni islaama walitti fida, wanni islaama obboleeyyan godha, ka wal jaalachiisa, walitti hidhiinsa diinaa islaamaati. Aqiidan walitti hidhama, obbolummaa islaamaatiin namni walitti hidhama. Islaama keessatti namni wal jaalata, yoo argatan waliif gammadan, yoo obboleessi dhabe obboleessaa gaddan. Khayrii namaa jaalata namni islaamaa, khayrii ufiif jaalatu namaa gammada. Waan jaalalaa fi walii gammaduu booressaa, waan san balleessarraa shari'aan islaamaa nama isatti amane, hordoftoota isaa in baqachiifti. Walin waanyinaa jedha, walin jibbinaa jedha, waliin hin oodinaa jedha, duyda walitti hin galinaa jedha, walin arrabsinaa jedha, walilleen ayyabinaa jedha amantiin islaamaa. والناصحون من عباد الله المحبون لخلق الله، warri islaama kahee ilma aadam tahee gabroota Rabbiitiif nasihaa qabu, ka waan Rabbi uume jaalatu، أهل أدب ورحمة، warra naamusa qabu, warra rahmata qabu, warra jaalala qabu, warra dhugaaf waan dubbataniif waan dalaganillee waliin deeman jaalata shari'aan islaamaa. عباد الله، حديثنا اليوم عن خلق سيء ذميم وصفة تنبئ عن خبث نفس صاحبها، عن خبث نفس صاحبها وعن مدى قبح باطنه. Arra amala wahii, amala fokkataa, amala badaa na keessallee jiru, si keessallee jiru, ka shari'aan islaamaa waan sanirraa dhooge, amala zaahira yoo namarraa mul'ate keessan nama bade jechuun achirratti ragaa tayu sanirraa haasa'uu deemna. وهو دليل على انتزاع الرحمة من القلوب. Amala san namni qabu rahmanni onnee isaa keessaa fuudhamee walii rifannaan hafe jechuurratti inni ragaa. وهو دليل على الحسد. Namni amalli sun isa keessatti argame, nallee tahee sillee yoo tahe, nama san garaa isaa keessa waanyo jira jechuu argisiisa. Sababa wal didda'aati, sababa wal jibbaati, sababa dhiiyni namaa waan saniin yoo inni namatti jiraate iddoo namaatitti argamuuti. Haadha alkhuluqu ma'aashira almuslimiin, obboleeyyan kiyya, amalli badaan fokkataan akkana jiru kuni huwa alfaraxu wassuruuru bimaa yanzilu calaa akhiihi min almasaa'ib, gammadu, mirqaanu, balaa obboleessatti argameen, duniyaan haa tahu, diinaan haa tahu, musiiban yoo obboleessa irratti argame, homa xiqqoo wahii yoo argame, namni qalbiin isaa gammaddu keessa keettu bada'aa jechuu argisiisa shari'aan islaamaa. Yafrahu wa yusirru idhaa nazala bi akhiihi musiiba, in gammadan, mirqaana, in kolfa, in odeessa yoo obboleessa isaa musiibaan diinaa tuuyxe, yoo inni mucucaatee macsiyaa wahii dalage, yoo inni jum'aa jamaa'arraa hafe, yoo yookaa bakka islaamni hin argamnetti inni argame, saniin gammadee mirqaanee garaa garana deema. Shamaataa jedhaniin afaan arabaatiin, balaa musiibaa obboleessatti bu'een gammadu. ويسر أو يفرح بأن تنزل المصائب على الآخرين من المسلمين في الدنيا، إن gammadan, mirqaana, in kolfa musiibaa duniyaa keessatti illee obboleessa obboleettii isaatitti buute san gammada, shamaataa je'aniini. بما يقدره الله تبارك وتعالى، waan rabbiin kenna fedha ufiitiin addunyaa isa garagalcha hojjateen namatti gammada. Yoo inni hiyyoomate itti gammada, baga dhabeef. Yoo inni dhukkubsate gammada, baga dhibee inni sarra qubatte, baga fayyaa dhabe jechuuf itti gammada. Yoo yookaa inni du'e, baga du'ee gammada. Yoo musiiban biraa, ibiddi, diiggaan, balaan adda addaa namarratti argame, saniin gammachuu mul'isa. فهذا خلق ذميم، amalli kun amala badaa fokkataa arrabsamaa. لا ينشأ إلا عن خبث نفس، yoo lubbuun namaa badde malee, wanni akkanaa fokkinna onneetirraa maleen dhufu. وعن سوء طاوية، yoo keessi namaa, onneen namaa xurii qabaatte, isiin dhoqqee taate malee waan birarraan dhufu. لا ينشأ إلا عن حاسد، amalli akkanaa an dhabee namni birallee haa dhabu, ani hiyyoomadhee namni birallee haa hiyyoomatuun, hiyyummaa namaa, diigama namaa, dhabama namaa, du'a namaatiin gammaduun waan nyorraa kaate gaafuma dura namni nusin duniyaa jiraatu yuun jaalannee argisiisa. Gaafuma dura namni qabeenya san qabaateyyuu inni jaalalan qabu, waanyoo qaba jechuu argisiisa. ولهذا قال بعضهم: الحسد والشماتة متلازمتان. Waanyoo fi duniyaan namni qabu, qabeenyi, ni'maan rabbi nama bira kaa'e, beekumsi rabbi namaa kenne nama biraa haa deemu jechuun gammaduun wal qabataa. فالحاسد إذا رأى نعمة بهت، waanyoon namni waanyoon rabbi isa qabe yoo qananii waan bareeda namarratti arge in dhama, arrifata. وإذا رأى عثرة شمت، yoo mucuca namaa arge immoo in gammada, baga kana ta'e, baga hiyyoomate, baga dhabe, baga diigame je'a. وهذا دأب وخلق اليهود والمشركين. Amalli waanyoo, amalli musiibaa namarratti, khayrii rabbi namaa kenne namarratti dadhaboo, amala islaamaatii miti, amala yahudaati ka rabbiin kenna irraa nutti hime, amala mushriktootaati ka rabbiin kenna irraa nutti hime. يفرحون بأن تنزل المصائب على المسلمين، namni yahudan, mushrikni, kaafirri in jaalata yoo musiiban islaama tuyxe, jaranya gaddisiisa, in yaaddahan. Waan bareeda yoo argatan, yoo islaamni irra oole, rabbiin kenna wayta nutti himu akkana jedha qur'aana isaatiin: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. Hawwe, baay'ee hawwe, fedhiin isaanii, jaalalli isaanii, ummanni yahudaa kun osoo uf duuba deebitanii eega iimaana keessaniiti kufritti deebii keessan hawwan. Waan ofi ja'a uf biraa ka'e kitaabnin jenneen dhugaan karaan kun islaama tahuu ima beekan. Kana waliinuyyuu osoo isin karaa jaraatitti deebitanii in hawwanii jedhen rabbi jararraa nutti hima. Maarree musiibaa obboleessatti buute jaalatuun da'bii yookaa khuluqa amala nama Rabbitti hin amaniniiti. وهكذا يقول ربنا تبارك وتعالى: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين إن هوج أن جالتوا Ummanni kafare, Yahuudas tahee Nasaaran, ummanni mushrikallee in jaalatan, an yunazzala calaykum min khayrin min rabbikum, isin irratti buufamuu wanni bareenni Rabbii keessan biraa isinii dhufuun isaan in jaalachiisu je'a. Faallaa sani jaalatan. Ayyu khayrin laa yuhibbuun, khayrii fedhe yoo tahe, nakiraadha umuuma, khayrii duniyaa tahe, khayrii diinaa tahe, namni Rabbitti hin amanin nama Rabbitti amaneen hin jaalatuuhi jedha. Edaa nuhi yoo obboleessa keenna ka waa argate haa dhabuu, yoo inni dhabe gammannu, amala jaraattu nu qabate. Garuu Rabbi maal jedha? Wallaahu yakhtassu birahmatihi man yashaa. Ati waanyitee, ati dadhabdee, ani kennaa tiyya abbaa fedhe itti allanyeessa. Wallaahu dhul fadli alcaziim. Ani tolli kiyya guddaadha, tola kiyya guddarraa abbaa barbaade anatu kennaa ja'a. فالكفرة إذا ظهر العجز في المسلمين، ummanni kaafirtoota yoo dadhabbiin islaama keessatti argamte، ونزلت بهم المصائب، yoo musiiban islaamatti buute، فرحوا وشمتوا، gammadanii gammadanii mirqaanan. وكذا الشماتة خلق المنافقين. Akkasuma ammallee musiibaa obboleessatti bu'een gammaduun kaafirallee mushrikallee amala munaafiqaatilleedha. Rabbiin kenna wayta nutti himu jararrallee akkana je'a: إن تمسسكم حسنة تسؤهم، yoo wanni khayriin, wanni bareenni, qananiin addunyaa isinii dhufte, jara hammeessiti jedha, in aarti, uf nyaatti. وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها، yoo musiiban wahii isin tuyte ammoo ummanni munaafiqaa ittiin gammadanii jedha. Baga dhawame, fuulli isaa akka gurraachate argite, kalee qabatee dhaabata, olii gadi ilaala, ija babaasa, illola, lafa jiraa samaa'ii jiraa uf wallaale. Akkana jedhanii islaamarraa himayya: وإن تصبروا وتتقوا، yoo obsitanii ana sodaattani، لا يضركم كيدهم شيئا، homaa isin hin dararun rakkisu malli jarri baasanii jedha. ويقول تبارك وتعالى: إن تصبك حسنة تسؤهم، yoo wanni bareenni si argamte jara hammeessa, in aaran jedha. وإن تصبك مصيبة، yoo kasi tuqu taate balaa wahii، يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل، mala keenna gaafa dura qabanne, nu gaafa dura malanneya. ويتولوا وهم فرحون، uf duuba deebi'an haala gammadanii ni je'a. Kolfaa mirqaanaa gammadaa uf duuba deebi'an je'a. Tanuma karaan kennallee, wanni nu zamana kana itti jirru, wanni nu torban 15 kana keessa haasawaa jirru, ummata karaan itti qajeele, ebalu kana taheen, ebalu kana taheen, waan nu itti jirru, mirqaana gammachuu nu itti jirru irraa haasawamaa jira. Dhageeffadhaa, yoo karaa taate itti fufna yookaa irraa deebina. إذا حصل للمسلمين شيء في المعارك من قتل وجراح، yoo islaama argame zamana nabii kennaa islaamatti yoo argame, islaamni du'e, booji'ame, yoo duniyaan jaraa fudhatamee galu, ummanni munaafiqaa kasaffaa islaamaa keessa taa'u maal jedha? قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. الحمد لله، ربنا qananiise, qananiinatti oole Rabbiin kiyya, ka jara kana waliin deemee du'ee duniyaan tiyya fudhatamtee yookaa anin booji'amin je'a. ويظهرون الشماتة، gammachuu mul'isan, baga jarri tun nurraayyuu dhahamtee. Yoo islaamni irra oolu jarri dabilfeesidha, duraanuyyu islaama waliin osoo taane jechuu hawwan. وإن منكم لمن ليبطئن، isin islaamuma saffama islaamaa keessa jira je'a, ummanni warri cisiisu ka karaa diinaa, karaa duulaa deemuu wal dhoggu. فإن أصابتكم مصيبة، yoo waa hamtuu wahii isin ka tuyxu taate, Rabbin natti qanani'e ka jedhu. ولئن أصابكم فضل من الله، yoo ammoo wanni bareenni irra ooltanii injifattanii boojitanii isin galtan، ليقولن. Akkana jechuu jira jedhen Rabbi hima, ka'an lam takun baynakum wa baynahu mawadda, akka waan eddoo keessanii fi iddoo jaraa jaalalli wahii dur saffaa tokkotti hin salaannee. Maal jedha? Yaa laytanii kuntu ma'ahum fa afuuza fawzan caziimaa. Ee hawwii tiyya, yeroon kee ammaa koottu, osoo jara waliin deemee anillee waa booji'adhee galee, yaa bada ana jedha jedha. Maaltu halkan edaa guyyaa arraa akkatti fakkeesse? Amalli keenna anaa dubbatuu fi sihii dhageeffatullee maaltu waan amma Qur'aana Rabbiin keenna asirratti dubbatu kanaan wal fakkeesse? Edaa waliin deemna malee waliif deemnaa? Edaa musiiban yoo dhuftu nama addaan gingilchitee akka gingilchaan hansaraa farcii addaan baasutti addaan baafti. هكذا المنافقون من أخلاقهم الشماتة بالمسلمين. Akkana amala munaafiqaati. Nama Islaamaa yoo inni waa tahe, bakka silaa isaa gaddan, bakka isaa silaa Rabbiin kadhatan, bakka nama kana duraan nama waliin dhaabata, qabeenni isaa qabeenna namaati, isa waliin dhaabatan itti gammaduun edaa amala kaafiraati, amala munaafiqaati. فالشماتة صفة أعداء الرسل. Nama hamtuun itti dhalatetti gammaduun amala diina nabiyyoota Rabbiiti. Diinni nabiyyoota Rabbii yoo nabiyyootatti waa argaman itti gammadan, saniin mirqaanan. ولذلك استعاذ النبي صلى الله عليه وسلم. Kanaaf nabiyyiin keenya diinni isaanitti gammadurraa yoo maganfatan akkana je'an. ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ بالله من جهد البلاء. Nabiyyiin keenya rakkoo guddaa balaan namatti bu'urraa maganfatan. ودرك الشقاء، ammallee shaqaawummaan goggoginni onnee nama dhaqqaburraa Rabbitti maganfatan. وسوء القضاء، murtii hamtu maatii Rabbi namatti baay'ise, hiyyummaa faa namatti kaahurraa Rabbitti maganfatan. وشماتة الأعداء، diinni kiyya ati musiibaa natti buusun natti gammaduu, yaa Rabbii kiyya lana jalaa na baasi jedhanin nabiyyiin keenna Rabbii ufii kadhatan. شماتة الأعداء تجرح القلب وتحدث في النفس ما الله به عليم. Musiiban namatti bu'uun waan gaaf duraa Rabbi namatti fide, garuu musiiban namatti bu'uun baay'ee naman dhukkubsu harka Rabbii kennaati. Yoo namni ma akka keetii ka sin geenne, ka haga kee waan dalaganne, si duuba dhaabatee sitti gammade, sitti kolfe, santu qalbii namaa madeessa, santu onnee namaa keessatti waa namatti argisiisa. Wayta ati ol deemtee gad deemtee dayfitee dalagattu, inni gaaddisa taa'eeti lulluuqataa. Gaafa wanni akkasii argame inni gammaduun baay'ee garaa nama nyaata. ويقول هارون لموسى عليه السلام: فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الكافرين. Obboleessa kiyya Haaruun Muusaa diina natti hin gammachiisin jedheen. Gaafa Muusaan xoorirraa deebi'ee Haaruunin areedaa fi rifeensa isaa qabee harkise, ummata diinaa ka duraan ani walii wal fixaa ture atillee jara waliin na gootee natti hin gammachiisin, obboleessa kiyya jedheen, ilma aayyaa. ولقد نصح النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin keenya nasiihaadhaa man sahabaa isaaniiti: namatti hin gammadin, obboleessa kee waan Rabbi itti dalageen in eeybessinii jedhanin dhaaman rasuulli. ففي حديث رواه أبو داود والترمذي عن جابر بن سليم قال: وإن امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك، yoo namtichi je'aniin si arrabse, yoo si ayyabe, eybii sirra kaaye, waan si keessatti beekun، فلا تعيره بما تعلم فيه، ati immoo isan eeybessin jedhaniin badii waan fokkinna hanqinna isa keessatti beeytun. فإنما وبال ذلك عليه، macsiyaan sitti gammaduu si ayyabuu sun ka isaati. وعن واثلة بن الأسقع أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تظهر الشماتة لأخيك. Hin mul'isin obboleessa keetitti gammachuu. Yoo musiiban diinaa duniyaallee isatti argamte, haa macsiyaa dalagu, haa musiibaanuu isatti buutu, obboleessa kee yoo inni waa tahe gammachuu kee ittin argisiisin. فيرحمه الله ويبتليك، أو فيعافيه الله ويبتليك. Rabbi isaa rahmata godhe waan saniin Rabbi si mokkora jedhanii. Bakka isaa isarraa kaase isaan musiibaa isatti buuse saniin Rabbi si mokkoraa obboleessa keetitti hin gammadinii jedhaniin. Addunyaa daa'ira. Balaan duniyaa in naannaya akka korbo'o. Akka korbon naannaya. Ar'a sirratti, boru siifi. Borummoo sirratti, iftaan siifi. Akkana duniyaan tuni duwala akka tokkotti hin teettu. روى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر فقال بصوت رفيع. Gaafa wahii minbara koranii Rasuulli sagalee ol kaasanii akkana je'an: يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه. Yaa ummata iimaanni isaanii, isliminnaan isaanii arrabarraa ka iimaanni onnee gadin seenini hoo je'an. Eenyu namni sun? Munaafiqa baanani baraa. Warri arrabaan islaama tahee onneen isaanii kaafiraa jara. Yaa jara isliminnaan arrabarraa ka onnee gadin seenin, لا تؤذوا المسلمين, islaama adaan godhinaa, ولا تعيروهم, islaaman ayyabinaa je'an, ولا تتبعوا عوراتهم, hanqinna islaamaaf faana buutanii in hordofinaa, فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم, namni hanqinna obboleessa isaa muslimaa hordofe, تتبع الله عورته, Rabbi hanqinna isa hordofa je'an, ومن تتبع الله عورته, nama Rabbiin kenna hanqinna isaa faana bu'e, يفضحه ولو في جوف رحله, osoo mana isaa keessatti illee ta'e dukkanatti illee jalaan ba'u jedha. Rabbi isa salphisa, in xiqqaata. Waan obboleessatti hin gammade san Rabbi isarra kaaya. Mee waan salafni tayan caqasaa. Ummanni nu har'a itti hidhanna islaama, ulamaa islaamaa, sahaabaa jennee yaannu, mee waan nu walitti gammannu kanaan maal jedhan caqasaa. كان السلف يجتنبون الشماتة بأحد. Ummanni sahaabaatii fi taabicni, ummanni gugurdaan duraanii, warri Rabbi, obboleessa isaaniititti gammaduu irraa fagaatan, arraba ufii onne ifii irraa eegan, خشية أن يبتليهم الله تعالى بما شتموا به. In sodaatan, in jarjaran, ufin amanan, waan obboleessa kiyyatti hin gammade kana yoo Rabbi boru ittiin nama mokkore hoo jedhan. حتى أنه قال أحدهم, aga gariin namaa salafa keessa akkana jedhe, Abdullah ibnu Mas'ud jedhaniini: لو أن أحدا شمت بأخيه أنه رضع من كلبة لرضع هو منها. Ajaa'ib! Osoo namni tokko obboleessa isaa kasaree gattaa'ee harma hodhu argee itti gammade, osoon duune innillee saree san harma hodhaa jedha. Akkana qabdi musiibaa obboleessatti itti gammaduun. Waan Rabbi nama godhun beekan. وقال بعضهم: لو أني شمت بامرأة حبلى لخشيت أن أحمل. Ani je'a kunillee osoo dubartii ba'aa garaa qabdu ba'aa qabdi jechuun silaa wanni kun waan hin malle, silaa wanni kun waan hin malle. Osoo dubartii ba'aa garaa qabdu ba'aa garaa baga godhatte jedhee itti gammade, an Rabbii kiyya hin sodaadha jedhe, anaa dhiiraa kana wayi garaa kiyya ulfa godha. Waan hin malle silaa kun, waan hin fakkaan irraa dheessuu jaraatirraa. Nu arra eessa jirra? Namni duuba jiru anni kiyya duratti naa bahee jechuu gammada. Ee, duratti sii bahuu danda'a. Yoo duratti bahee maaliin ijaarta? Yoo ijaarte maal goota? Maal obboleessa kee ka musiiban itti buute kana yoo obsisiifte maal qaba? Yoo isa bira dhaabatte maal qaba? ويقول آخر: شمت من رجل فقد أسنانه ففقدت أسناني. An gaafa wahii gammade jedha kunillee, nama wahii ka ilkaan irraa harca'ee argee itti gammade jedha, eegasi anillee ilkaan sunnarraa harca'e jedhe osoo hin du'in. وقال آخر: شمت من رجل فقير فأصابني الفقر. Nama wahii ka hiyyoomate arga itti gammade jedhe, baga dhabde, baga sirraa tarte jedhe itti gammannaan, anillee ooleen bulle hiyyoomadhe jedha. Subhaana jarana, dubbiin tana akkana fakkaatti yoo namni gurra qabaatu jiraate. فالسعادة كل السعادة, milkiin milkii maraa oli, أن يشتغل المرء بعيوب نفسه دون عيوب غيره. Hanqinna kee, salphinna kee, hiyyummaa tee akka jirtuun shaagalamuu qabda ka nama biraa dhiifte. Wa an tad'u Allaaha ta'aalaa allaa yushmita bika ahada. Yaa Rabbi akkuma jiru kanattuu nama natti hin gammachiisinii, bakka malee nan dhaabin yaa Rabbi jechuu qabda. روى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو قائلا رسول أكن جري ككدة رسول الراهم لا تشمت بي عدوا ولا حاسدا يا رب نتن gammachiisin diina kiyya nama na waanyu jiraachuu kiyya ol deemuu gad deemuu qabaatuu kiyya nama na jibbu yaa rabbi natti hin gammachiisin jedhe rabbi kadhata jedha nabiyyiin keenna Rawaahu Al-Haakim. Obboleeyyan kiyya. Kana duuba maaluma jira? Eessa jirra? Akkam fakkaanna? Badaa maal taane? Amala nama biraa maa dhaalle? Nu maqaan keenna Islaama. Akka jirru haa laallannu. عباد الله جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.